ኢስላም ነው ሕይወቴ፣ ኢስላም ነው እምነቴ፣ ኢስላም ነው ሕይወቴ፣ ኢስላም ነው እምነቴ፣ ኢስላም ነው ሕይወቴ፣ ኢስላም ነው እምነቴ። ኢስላም ነው ሕይወቴ፣ ኢስላም ነው እምነቴ፣ ዲኔ ከሚደፈር ይሻለኛል ሞቴ። ልታሰር ልሰቃይ ይቆረጥ አንገቴ፣ እኔ ሸሂድ ሆኜ ይኑር ሃይማኖቴ። ኢስላም ነው ሕይወቴ፣ ኢስላም ነው እምነቴ፣ ዲኔ ከሚደፈር ይሻለኛል ሞቴ። ልታሰር ልሰቃይ ይቆረጥ አንገቴ፣ እኔ ሸሂድ ሆኜ ይኑር ሃይማኖቴ። በጸጸት ከምኖር ዲኔን አስደፍሬ፣ ዲኔ ይኑርልኝ እኔ ተከብሬ። ሁለተኛ ዜጋ አልሆንም በገሬ፣ እሞታለሁ እንጂ መብቴን አስከብሬ። ከአጥንቴም ከሥጋም ውድ እኮ ነው ለኔ፣ በጀነት የመጣ የነካብኝ ዲኔ። አሸባሪ ናቸው አልኖርም ተብዬ፣ ይከበር ይከበር ወይ እስልምናዬ። ኢስላም ነው ሕይወቴ፣ ኢስላም ነው እምነቴ፣ ዲኔ ከሚደፈር ይሻለኛል ሞቴ። ልታሰር ልሰቃይ ይቆረጥ አንገቴ፣ እኔ ሸሂድ ሆኜ። وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دقيقة شنجهاك أمنا إن شاء الله لهذا. بارك الله فيكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. እንዲያይለወጥም ባያውቀው ነው እንጂ ሀገር አይሸጥም። ኢስላም ነው ሕይወቴ፣ መቀለጃ አይደለም ክብሬ ነው ሕይወቴ። وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Osoon ajandaa kiyyatti hin seenneen duratti daqiiqaa gabaabduun qaba. إن شاء الله waan takkaan jechuu barbaada. Irra hedduun namaa ni rakkate. Gariin namaa ustaadalii ati Oromoodha moo maalii? Ati gosti tee maalii? Ati warra eessaatii? Ati eessa dhalattee? Ati maarreedhaa jinni. Gabaabumatti wal beekuudhaaf wal beekuudhumaa fi wal beekuudhaaf duuba ani sabni kiyya Oromoodha. Gaafaan Oromoo tahee uumamu Rabbiitu irra na uume, kun eenyummaa kiyya, maalummaa kiyya Rabbumaatu akkas godhee na uume. Akka Rabbiin itti na uumetti eenyummaa kiyya, saba kiyyaniin jaaladha. Alhamdulillah, maaliifi ani filadhee yaa Rabbi akkas na godhi, akkana na godhi, akkas na godhi jee hin uumamne. Ilmi namaa kamiyyuu akkasitti hin uumamne. Kuni qooda Rabbiiti. Kuni fedhii Rabbiiti, Rabbumaa akkana na uume. Akka Rabbiin itti na uumetti eenyummaa kiyyaniin jaaladha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Asirra dhaabbadhee wanni niin ibsuu barbaadu, laa yuhimmunii, ani duba gartee na yaachisu haati tiyyaa fi abbaa kiyyaa fi kun hundinuu duba gartee bas yakfiini, eenyummaa kiyya ibsuuf anal islaam takkittiin tun naa geessi. Duba ani duba waa hunda daran islaamummaa kiyyaaniin boonuu jaaladha. Anal islaam tun takkittiin tuni duba gartee naaf geessi inshaa Allah. Taan duba gartee akkuma wal beeynuufi malee akka wal irratti dhaadannuufi miti duba. Haya, tana tanaaniin jalaa baha. Social media gubbatti dubbii shamarran biyya Arabaa jedhaniiti akkanatti deddeemu jirti duba. Kanaan waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa na hubachiiserraa, waan Rabbiin na fahamsiiserraa haqa jiru ifa baasuun dirqama kiyya. Munkara takka, badii takka gizee arkite usteen teessu duba. Si galee moo akkam? Badii takka, munkara takka gizee arkite, yoo Rabbi dandeettii si kanne harkaan dhorkita. Yoo Rabbiin dandeettii si kanne afaaniin, yoo sanii gadi hin dandeenye qalbiin jibbitaa. Usuun duba gartee yoo dadhabde duba gartee. Qalbiin jibbita, qalbii jibbuun san dadhabina imaanaatii jee Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yaa shamarran biyya Arabaa, yaa shamarran biyya Arabaa, yaa shamarran biyya Arabaa, irra deebiitiin hugguu 100 bal hugguu kumaan ja'a, yaa shamarran biyya Arabaa, maaltu akkana sadarkaa teessan ol fuudhe? Maaltu akkanatti akka kabajaa argattan isin godhe? Maaltu akkanatti duba gartee darajaa bareedaa kana akka argattan isin godhe? Gariin namaa kabadii takka takka hojjetu wayta wallaalaan garii as bahee shamarran biyya Arabaa je'ee isin irratti duule qalbii isin hin cabsin. Wallaalaan haqa keessan wallaalu, nuti duba haqa keessan ni beeyna. Shamarran biyya Arabaa, isin warri walitti ijaaramee yataamaaf biyyatti mana ijaaraa jiru. Shamarran biyya Arabaa, isin warri guruppii WhatsApp keessatti wali qabamee aalima meeqa nafaqaa jiru. Shamarran biyya Arabaa, isin warri waan qaburraa xiqqoo qabdanirraa walitti buustanii du'aata meeqa, ustaazota meeqa gargaaraa jirtan isini. Shamarran biyya Arabaa, xiqqoo argattanirraa warri walitti qabee masjida jaaraa jiru isini. Shamarran biyya Arabaa, warri xiqqoo arkaturraa waan Rabbiin isiniif kanne sadaqatee madrasaa biyyatti ijaaraa jiru isini. Waan qabatamaan jiruun dubbachuu jira. Akka Alii Sufiyaanitti guruppii meeqa keessa na naqan. Wallah, koottu sheeka masjida akkanaa ijaaruuf deemnaa du'aa'ii godhi. Koottu sheeka yataama akkanaa gargaaruuf deemnaa guruppii tana seenii du'aa'ii godhi. Koottu sheeka masjida akkanaa ijaaruuf deemnaatii du'aa'ii nu godhi. Koottu sheeka waan kheyrii akkanaa hojjechuu deemnaatii maarree godhi. Guruppii meeqa keessa na naqan. Kun hundi shamarran biyya Arabaati. Allahu akbar. Haadhaa fadlun min Allah. Kuni tola Rabbiin abbaa fedheef kan. Si galee moo akkam? Biyya Arabaa jiraattee taan biyya Ameerikaa jiraattuun it is nothing. Ati ta biyya Arabaa jiraattee masjida ijaartu, tan Ameerikaa keessa teessee diinaa Rabbii quban qabnerraa harka 100 meeqa jirta obboleettiitii. Qalbiin sin cabin. Gariin namaa kabadii hojjetu ni jira. Takkaa fi lama, dubartiin takkaa lama tabadii hojjettuuf shamarran biyya Arabaa waliigala qabanii shamarran biyya Arabaa hojii keessan nyaadhaa jaanii olola oofuun haadhaa kadhibun, kijiba. Namni badii hojjetu bakka hunda jira. Namni badii hojjetu iddoo hunda jira. Namni badii hojjetu bakka hunda jira. Bakka anan keessa jiraadhu tana keessaas numa jira. Nam lamaa fi sadii kabadii hojjetuuf warra biyya san keessa jiru guutuu qabanii uummata akkanaatti jechuun kuni duuba gartee zulmiidha. Kuni zulmiillee zulmii irraa achiiti takka. Kuni cubbuudha, cubbuullee walirra kaayuudha. Wallaahi laziim. Ummanni kun, ummanni shamarran biyya Arabaa jiru kuni, warreen guruppii adda addaa keessatti wali qabamee zamana namni qur'aana Rabbii dagatee siyaasaan busy tahee jiru. Zamana intalti islaamaa hijaaba darbitee uffata aadaa jettee qullaa deemtu. Zamana namni hadiisa Rasuulaa dagatee alayhi salaatu wassalaam facaasee deemu jiru. Zamana namni diinaa islaamaa kana laaffisee deemu jiru. Ummanni kun guyyaa guutuu mana namaa keessa hojjechaa oolanii halkan sa'aa hirriibaatirraa muratanii kasilaa qaamni isaanii ciisee hafuura baafachuu isaan fedhu teessee quraana baratti. Taan teessee umriin tiyya na dabarteen jettu aliif baa baratti. Taan teessee guruppii akkanaa ustaaz abaluurraa hin tafsiira baradha jettee deemti. Taan ustaaz abaluurraattiin arba'iina qara'a jettee deemti. Taan ustaaz abaluu birattiin aqiidaa tiyya baradhaa jettee deemti. Antumul ghurabaa bi'iznillah. Antum al-ghurabaa. Waman il-ghurabaa'u yaa Rasuulallah? Eenyu ghurabaa jechuun? Ghurabaa jechuun isaanan wayta zamana namni amantii dagate, amantii laaffise, amantii dhiise, amantii salphise, amantii xiqqeesse keessatti dhimmi diinaa isaanii isaan yaachisee qabatanii itti cichanii deeman. Wallaahi haadha alqawlu yastahiqqu lakum. Jechi nabiyyiin ghurabaa je'e kana haqa godhattan isin shamarran biyya Arabaa, abshir. Kun haqa jiru duba. Abbaan feete waan feete ji'i. Waan hin harkaa jiruun dubbachuu jira. Namni takkaa fi lama kabadii balleessinu jiran ni jira. Obboleettii teenya tabadii balleessitanillee Rabbi nu haa qaceelchu. Nam takkaa fi lamaaf hunda walii qabanii dha'uun haazaa zulmun. Haazaa baaxilun. Haadhaa kuni ragaa cubbuuti yaa habiibi, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Si galee? Tanaafuu kuni waan qabatamaan jiru. Ummata shamarran biyya Arabaa kana dhagaye, gabaabumatti sirraa hin gabaabsaa. Yakfiihim miidiyaa Nuural Hudaa ka amma samii gubbatti saatalaayitii gubba bahee hadiisa, qur'aana, ulamaa adda addaa fidee da'waa facaasu jiru 90% mudhiin jabeenyi hiddi duba warri waan kana gadhaabe jara kana yaa akhi. Tanaafuu duba haqa walii haa eeggannu. Haqa walii haa eeggannu boo. Si galee? Takkaffaatan. Lammaffaa, waan takka yeroo hedduun dubbachaa jira. Ammallee irraan deebi'ee dubbadha. Maaliif akkana wal godhan ni beektanii? Warra siyaasaati akkana wal godhatu. Wallaahi warri siyaasaa akkana si godhu kunoo yaa obboleettitii tafeete haa taatu. Warri siyaasaa gaafa ati ilaalchaan dura dhaabbatte, gaafa ati waan inni deemuun deeggaruu didde, gaafa ati wahuma xiqqoo takkaan dura dhaabbatte, waan gaafa paartii takka keessa waliin jirtan hojjettan, waan gaafa isin ilaalcha takka waliin qabdan hojjettan, arra jalaa gargalte inni baasee si saaxila duba. Namni Rabbitti amane sin saaxilu. Tanaafi diin keessan qabadhaa jenne. Namni Rabbitti amane sin saaxilu. Namni Rabbi sodaatu sin saaxilu. Namni kophaatiyyaan qabrii galee ciisaa je'ee yaadu sin saaxilu. Namni baru fuula Rabbiitiin dhaabbadhaa je'ee yaadu sin saaxilu. Namni hadiisa Rasuulaa beeku alayhi salaatu wassalaam, namni nama Islaamaa tokko sattare Rabbiin addunyaa fi akhiratti isa sattaraa, namni hadiisa kana beeku sin saaxilu yaa obboleetitii. Siyaasaadha jette harka wajji dhooyte, gaafa ilaalchaan wal dhabde dirgimsi godhe duuba. Gaafa ati achi baatee waa goote, waan duba gartee harka lafa jalaati walii ergaa turtan san inni laa yarhamuki abadan, laa yarhamuki, rahmata siif hin godhu. Wallaahi lazim dirree baasee qullaa si dhaabatu. Maaliif? Kaayyoon ati irratti walit dhufte siyaasatun kadhaabatun munaafiqatun allatii dammarat kulla shay, siyaasaa kijibduu, siyaasaa munaafiqa, siyaasaa Islaamummaa keessaa nama baasaa jirtu, siyaasaa meeqa diin keessaa dhawaa jirtu duba, siyaasaa kara shayxaanaatiin nama oofaa jirtu duba garte. Si galee? Tana kaayyoon ati irratti walit dhufte keefa yarhamuki, akkami rahmata si godhu, akkami garaa si laafa duba? Kanaafuu if eeggadhaa aboo, diin keessan, diin keessan. Kalimatun aquuluhaa hattaa amuutu, wallahi hangaan du'uuniin ja'a: diinukum diinukum laxmukum wadamukum. Aboo diin keessan, Islaamummaa teessan, nabiyyii keessan, aqiidaa teessan jabeeffadha. Aqiidaan teessan, diin keessan, Islaamummaan keessan, nabiyyiin keessan foon keessanii fi dhiiga keessanii, wanni kanarra calaa hin jiru. Kanaafuu gabaabumatti yaa shamarran biyya Arabaa, isii if qabdee diinaa Rabbii barattu, isii if qabdee masjida jaartu, isii if qabdee yataamaa gargaartu, isii if qabdee aalima gargaartu, isii if qabdee madrasaa jaartu, isii if qabdee diinaa isii barattu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa diinaa isaa qabatte kuni addunyaa fi akhiratti sadarkaa kee ol haa kaasu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.